Nagaa waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa ulee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka yuuroo, chaayinaa, heewaan, kaanaadaa, doolaara, indiyaa, rupii, awustiraaliyaa, doolaara, paawundi sterlingii, ameerikaa, doolaara, kuweet diinaar, dubaay dirham, saudi riyaal, joordaan diinaar, israa'el shekel, omaan riyaal, kaatar riyaal, bahareen diinaar kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Guyyaan har'aa feebruaarii 22 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa guyyaa kaleessaarraa xiqqoo dabalee jira. Ammam dabalee biyyoota kamtu dabalee kan jedhu waliin ilaalla. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 64 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 26 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 04 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 139 tuqaa saantiba 56 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 32 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Inni itti aanu indihaadha. Indihaa rupiin tokko 2 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin indihaa rupii tokko 2 tuqaa saantiba 00tiin sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa indihaa rupii tokko tuqaa saantiba 68 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 26 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 52 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 37 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterlingidha. Paawundi sterling tokko 257 tuqaa saantiba 47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin paawundi sterling tokko 210 tuqaa saantiba 70 sharafa oolee jira. Awaash baankiin paawundi sterlingii tokko 207 tuqaa saantiba 43 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterlingii tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 191 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156 tuqaa saantiba 22 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 18 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 225 tuqaa saantiba 70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 17 sharafa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 41 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 28 sharafa
sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 624 tuqaa saantiba 43 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay raamni tokko 52 tuqaa saantiba 00tiin sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay raamii tokko 44 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay raamii tokko 42 tuqaa saantiba 74 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay raamii tokko 41 tuqaa saantiba 65 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 91 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 92 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saawudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 86 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 269 tuqaa saantiba 48 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 34 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 497 tuqaa saantiba 27 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 80 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 507 tuqaa saantiba 45 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii naaf ta'a. Maatii naaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaa isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa guyyaa kaleessaarra dabaleetiin jira. Amma dabalee isinii argitaniitiin jirtu. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.